Akka fuune akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa miidiyaa wiirtuurraa oduu galgala kanaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Oduu waliin kan isin faana turu ani Lubee Girmaati. Walitti dhufeenya biyyoota ollaa waliin gama hedduun jiru cimsuun yaadni Pan-Afrikaanizimii akka cimu xiyyeeffannoon ni hojjetama jechuun itti aanaan ministeera muummee fi ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin himan. Ministeerri dhimma alaa fi dhaabbileen itti waamamni isaanii ministeerichaaf ta'ee raawwii karoora hojii bara 2015 fi qophii karoora misooma waggaa 3 mootummaa fi investimentii irratti ministeera pilaanii fi misoomaa akkasumas hooggantoota waajjira ministeera muummee waliin mari'atameera. Marii kana irratti itti aanaan ministeera muummee fi ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin, ministeera pilaanii fi misoomaa Dr. Fitsum Asaffaa fi hooggantoonni ogeeyyiin waajjira ministeera muummee hirmaataniiru. Obbo Dammaqaan marii kana irratti Itoophiyaan faayidaa biyyaalessaa waltajjii idil-addunyaa irratti qabdu kabachiifachuuf daandii dippiloomaasii hundaan fayyadamti jechuun itti dabaluunis xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu heeraniiru. Hojii dippiloomaasii Itoophiyaa keessatti hirmaannaan diyaaspooraa olaanaadha kan jedhan yoo ta'u, ministeerri pilaanii fi misoomaa Dr. Fitsum Asaffaa gama isaaniitiin Itoophiyaan waltajjii idil-addunyaa irratti faayidaa qabdu eegsisuuf dhaabbileen qindoominaan hojjechuu akka qaban ibsuu isaanii odeeffannoon ministeera dhimma alaa irraa argame ni mul'isa. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa fooyya'insa imaammata maallaqaa adda addaa godhee jira. Fooyya'insa imaammatichaa ilaalchisee ogeessonni dinagdee xiinxala BBC Afaan Oromootti himan Sittiinaa Hajii akka itti qindeessiti. Boordiin Daayirektaroota Baankii Biyyaalessaa Itoophiyaa murtee hagayya tokko bara 2015 dabarseen fooyya'insa imaammata maallaqaa adda addaa gochuun ni yaadatama. Fooyya'insi kunniinis qaala'insi gatii haala murteessaa fi adeemsa walitti fufaa ta'een hir'isuu irratti kan xiyyeeffate ta'uusaa bulchaan baankichaa obbo Maammoo Miratuu torbee darbee ibsaniiru. Baankichi bara bajataa 2016tti baatii waxabajjii irratti qaala'insi gatii harka 20 gadi buusu, bara 2017tti immoo harka 10 gadi buusuuf hojjechaa akka jirus himameera. Bara bajataa 2016 waxabajjii keessa liqaan biyya keessaa harka 14 daangeffama. Baankiiwwan daldalaas karoora liqaa isaanii kana bu'uura gochuun akka sirreessan taasifameeras jedhan. Bara bajataa bara kanaa Baankiin Biyyaalessaa Itoophiyaa liqaa kallattii mootummaaf kennu akkaan hir'isuun bara darbee liqaa kennamerraa 1/3 akka hin caallee fi akka daangeffamus taasifama. Ministeerri mallaqaa liqaa kallattii akka filannoo isa dhumaatti kan fayyadamu sanada kuusa mallaqaa gahaa gabaatti dhiyeessuu yoo hin dandeenye qofa akka ta'u waliigalteerra gahamuutu ibsame. Baankonni hanqinni qarshii dheedhii yeroo isaan mudatu liqaan hatattamaa Baankii Biyyaalessaarraa fudhataniif hangi kafalan dhibbantaa 16 irraa gara 18 akka guddatuufis taasifama. Daldaltoota alijoo ta'an keessumaa al ergiiwwan damee maanufakcharingii jajjabeessuuf dirqamni sharafa alaa dabarsuu forex surrender requirement harka 70 irraa gara 50tti akka fooyya'u taasifama. Qajeelfama haaraa kanaan al ergitoonni mi'aa fi tajaajila sharafa alaa argatanirraa harka 50 baankii biyyaalessaaf harka 10 immoo baankii isaaniitiif dabarsu. Isa hafe herrega baankii mataa isaaniitti akka dabarsan eeyyamamutu himame. Hanqinni bajeta mootummaa dabaluun akkasumas gargaarsi liqaa biyya alaaf deeggarsi murtaa'aa ta'uusaan wal qabatee hanqina bajetarra caalaa liqii maddeen mallaqa biyya keessarraa argamu fayyadamuuf dirqama keessa seenuu tureera. Institute Kuwait for Scientific Research jedhamutti qorataa dinagdee kan ta'an Dr. Ayyala Galaan bara darbe guddinni liqaa baankiiwwanii giddu galeessaan 30% akka ture yaadatu. Itti dabaluunis kana keessaa immoo kan baankiiwwan dhuunfaa 16% yoo ta'u kan baankiiwwan mootummaa 53% akka ture dubbachuun qaala'insa dhiibbaa uumaa kan jiru liqaa baankiiwwan mootummaan kennanidha jedhu. Biyyoonni guddatan yeroo qaala'insi gatii dabalutti baankiiwwan liqaa akka hin kennine taasisu. Sababiin isaas namni liqaa liqeeffatee oomisha haaraa gabaaf dhiyeessa jedhamee waan hin eeggamneef akka ta'e ibsuun liqaa fi qaala'insi kan walitti qabatu biyyoota guddatanitti ta'uu ibsu. Itoophiyaan biyya lakkoofsa hojii dhabdootaa 30 hanga 40 gidduu biyyatti ta'etti liqaa kennuun hojii dhabdoonni hojii akka uuman akka oomishan taasisuun utuu irra jiru liqii to'achuun qaala'insa itisna jechuun ibiddatti boba'aa naquudha jechuudhaanis ibsaniiru. Sababni isaas qaala'insi kan dhufe waan oomishni gabaarraa dhabameef jechuun fakkeenyaaf gatii killee kaasan. Gatiin killee dabalaa kan jiru sababni oomishni gahaan hin jirreef jedhu. Baankiin biyyaalessaas rakkoon kan jiru dandeettii bittaarra osoo hin taane dhiyeessiirra akka ta'e amaniira kan jedhan Dr. Ayyalan qaala'insa gatii liqii to'achuun keessa baanaa jechuun isaanii immoo kan yaaduma ofii isaanii faallisu ta'uu eeraniiru. Bara darbee liqaan birrii biliyoona 428 ta'uu kennamu kan himan hayyuun dinagdee kun kana keessaas qonna industirii fi oomishaaf kan gahee garuu gadi aanaa ta'uu himu. Kana jechuunis oomishni qonnaa fi industirii gabarra barbaadaman liqii gahaa ta'e hin arganne jechuudha jedhu. Irra caalaa liqaa kan argatan kanneen daldala galii biyya alaa irratti argaman liqaan dameewwan kunniin argatanis kan bara darbeerraa 400% dabaleera jedhu. Baankiin biyyaalessaas
liqaa daangessuu dhiisuun sirreessuu dabaluu qaba jechuun liqichis kan kennamu kanneen oomishaniif yoo ta'e gaariidha jedhu. Liqaan mootummaa akka haa irrattu jechuuf amantaa kan hin qabne Dr. Ayyalan baankiin biyyaalessa daangessuun liqaa mootummaa fudhachuu ilaalchisee yaada addaa qabu. Mootummaa sana hunda liqeeffachuu qaba jedhee waanan hin amanneef osoo hin taane haala amma biyyi keessatti argamtuuf waraanaa fi dhimmoota biraa ammatti obsutuu barbaachisa jedheen waan amanuufi jedhu. Hir'isuun sirriidha garuu amma ta'uu hin qabu jedhu. Baankiin biyyaalessaa liqaa yeroo ariifachiisaa baankonni fudhatanirraa dhalli kaffalan dhibbantaa 16 irraa gara 18tti akka ol guddatu taasifameera. Dr. Ayyalan kanaan waliin galan. Guddinni liqaa dhibbantaa 14 hir'achuun isaa sirrii osoo hin taane kunis sirrii ta'aa ture jedhu. Baankiiwwan biizinasii fi investimentii jajjabeessuuf dhalli liqaa kennan dhibbantaa 5 irra caaluu akka hin qabne himu. Itoophiyaa keessatti baankiiwwan dhibbantaa 18 fi 20 liqeessaa jiru. Maayikiroo faayinaansiiwwan tokko tokko immoo dhala hanga dhibbantaa 29 akka liqeessan dhagaheera. Kun akka araaxaa fakkaata. Kunis yakka dinagdee isa guddaadha jedhu. Ta'uu kan qabu liqaa dabalanii dhala hir'isuudhaan hiyyeessa of jijjiiree biyya isaas akka jijjiiruu gargaaru akka ta'e himu. Baankiin biyyaalessaa dhala liqii baankiiwwan dhibbantaa 18 yoo guddise baankiiwwan ammoo dhala namootaaf kennan gara dhibbantaa 22tti ol guddisuuf dirqamu jechuun kun ammoo rakkoolee dinagdee bu'uurarraa furuuraa kan hammeessudha. Maal akka yaadaa jiran hin beeku jedhu. Murteewwan baankiin biyyaalessaa fudhate keessaa inni biraan dirqama sharafa biyya alaa galii taasisuu 70-30 ture gara 50-50tti akka fooyya'u taasiseera. Kanaan dura alergitoonni yoo alatti ergan baankiin biyyaalessaa dhibbantaa 70, baankiiwwan ammoo dhibbantaa 10 fi alergitoonni ammoo dhibbantaa 20 qoodatu ture. Malli 70-30 kun hojiirra ooluu erga jalqabee gara waggaa lamaati. Waraana biyyattii keessa turee fi rakkoowwan biroo fedhii sharafa biyya alaa mootummaa waan dabaleef murtoo fudhatame akka ta'e himama. Dinagdeen Itoophiyaa dinagdee idil addunyaarraa faallaa kan deemu fakkaata jedhan Dr. Ayyalan turtii BBC Afaan Oromoo waliin taasisaniin. Baankiin Misooma Afrikaa oomisha qamadii guddisuuf deeggarsa doolaara miiliyoona 84 ol Itoophiyaaf taasise. Dabalata oduu kanaa Rihooboot Taarraqany. Baankiin Misooma Afrikaa deeggarsa maallaqaa doolaara miiliyoona 84.3 Itoophiyaatti oomisha qamadii fooyyessuu fi galii qonnaan bultootaa dabaluuf oolu Itoophiyaaf kennuu beeksise. Deeggarsi kun fandii Misooma Afrikaa irraa sirna biyyoota galii gadi aanaa qabanii fi liqii lafaa kennuun doolaara miiliyoona 54 mootummaa Neezerlaand irraa doolaara miiliyoona 20 dhaabbata daldalaa qonnaa OCP Afrikaa irraa doolaara miiliyoona 10 fi giddugala madaksuu addunyaa irraa doolaara 3,000 kan of keessaa qabudha. Ministeerri maallaqa Itoophiyaa Ahmed Shidee fi itti aanaan daayirikteera olaanaa garee baankii Misooma Afrikaa damee baha Afrikaa Abdul Kamaar waliigaltee deeggarsaa maallaqa raawwii piroojeektii misooma cancala qamadii haala qilleensaa danda'uun biyyattiif oolu hagayya 2 bara 2023 mallatteessaniiru. Mootummaan Itoophiyaa piroojeektichaaf deeggarsa maallaqaa doolaara miiliyoona 10 kan gumaacha ta'us eerameera. Itti aanaan daayirikteera olaanaa garee baankii Misooma Afrikaa damee baha Afrikaa Abdul Kamaaraa haasaa sagantaa walii mallatteessuu Finfinneetti gaggeeffame irratti taasiseen piroojeektiin misooma cancala qamadii haala qilleensa danda'u qonnaan bultoonni Itoophiyaa galii qonnaa argachuun oomisha qamadii biyya keessaa guddisuu akka danda'an kan taasisu yoo ta'u kunis addaan ciccituun dhiheessii sababa waraana Raashiyaa fi Yukireeniin uumame akka hin hammeessineef gargaara. Akkasumas Itoophiyaan qamadiin of danda'uu fi al-ergii irratti xiyyeeffachuu irratti tarkaanfii fakkeenyummaa qabu fudhachaa jirtu itti fufsiisuuf akeeka jedha. Akka odeeffannoon baankii misooma Afrikaa irraa argameen Itoophiyaan Afrikaa kibbaatti aantee biyyoota Afrikaa Saharaa gadi jiran qamadii oomishuun sadarkaa lammaffaa irratti argame. Biyyattiin teknooloojiiwwanii fi kalaqawwan mirkanaa'an kanneen akka teknooloojiiwwan jijjiirama qonnaa Afrikaa bobbaasuu bara 2025 fi 26tti qamadii jallisii toonii miiliyoona 4.2 dabalataan oomishuuf karoorfattee jirti. Addis istaandardiitu gabaase. Oomisha si'eessituu bara baajataa xumuramee gabaa alaaf dhiyaaterraa galiin doolaara miiliyoona 11 olii argamuusaa abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itoophiyaa beeksise. Abbaa taayitichaatti hojii raawwachiisaa olaanaan bunaa shaayii fi mi'eessituu obbo Fiqaaduu Addaafris tajaajila oduu Itoophiyaatiif akka ibsanitti bara baajataa xumurame irratti misooma si'eessituuf xiyyeeffannoon kennameera jedhama. Haaluma kanaan midhaan dhaabbataaf kan waggaatiin lafa hektaara 4,043 fi 859 misoomsuun oomisha mi'eessituu toonii 790 ol sassaabamuu ibsaniiru. Kunis kan bara darbeetiin wal bira qabamee yoo ilaalamu toonii 75,000 caalmaa agarsiiseera jedhan. Bara baajatichaatti mi'eessituu oomishame keessaa toonii 6,693 gabaa alaaf dhiyeessuun doolaarri miiliyoona 11.6 argamuusaa dubbataniiru. Itoophiyaan oomisha kana Saawud Arabiyaa, Hindii, Hemeroota Arabaa gamtoomanii Awurooppaa fi biyyoota birootti erguushee ibsaniiru.
Bara baajataa haaraa kanatti mi'eessituu toonii 9,342 gabaa alaatti erguun doolaara miiliyoona 16 ol argachuuf karoorfachuu heeraniiru. Naannoo Amaaraatti waldhabdee tibbana mootummaa federaalaa fi garee hidhattoota faannoo gidduutti uumameen indaastirii biyya keessaa irratti gaaga'amaa fi kisaaraa guddaan akka qaqqabe beekameera. Gabaasa miidiyaaleen dhimma kana ilaalchisuun baasan Gammachuu Saggaayetu dhiyeessa. Dhiyeenya kana naannoo Amaaraatti waldhabdeen mootummaa federaalaa fi garee hidhattoota mootummaa hin taane faannoo jedhamuun beekamu gidduutti uumameen industirii biyya keessaa irratti gaaga'amni guddaan kan ga'e yoo ta'u miidhaa qaqqabsiisuun isaa ni yaadatama. Akka madaallii jalqabaatti kasaaraan kun birrii biiliyoona 2.5tti tilmaamama. Biiroon industirii fi investimentii Amaaraa kaleessa miidhaa industirii keessatti mudateen hojjetoonni dhaabbatan 3,000 ol hojii isaanii dhabuu beeksisee ture. Keessattuu investimentiiwwan daraaraa kuduraalee fi muduraalee misoomsuu fi gabaa irratti hirmaatan akka malee miidhamaniiru jechuun itti gaafatamaan biiroo kana obbo Indiriis Abduu gabaasaniiru. Obbo Indiriis industiriiwwan naannichaa 38 oomishaalee qonnaa kana oomishaa fi alergii irratti bobba'an bara baajataa reefuu xumurame kana keessatti galii doolaara miiliyoona 128 akka argatan cimsanii dubbataniiru. Obbo Indiriis akka akeekanitti waliigalteen nagaa Piriitooriyaa mootummaa federaalaa fi humnoota Tigraay gidduutti erga mallattaa'ee booda sochiin daldalaa fi sochiin investimentii naannicha keessatti saffisa guddaa qabaachuu fi investoroonni baay'een bara baajataa Itoophiyaa 2015tti hayyama investimentii argachuuf iyyataniiru. Bara baajataa reefu xumurame kana keessatti mootummaan naannichaa indastiriiwwan hojii dhaabanii turan haaromsuuf kaayyeffatee waliigala birrii miiliyoona 464 investi godheera. Inspeekshiniin maqaa Itoophiyaa Taamirti jedhamuun moggaafame caamsaa 2022 kan eegale yoo ta'u kaayyoon isaa inni jalqabaa industiriiwwan 446 ol ta'an kanneen ministeera industiriitiin adda baafaman guutuu biyyattii keessatti hirriba keessa jiran haaromsuu ture. Hoogganaan biiroo kun indastiriiwwan kanaan dura hojii dhaabanii turan 324 oomisha akka eegalanis dabalataan ibsaniiru. Waldhabdee waggoota lamaaf adoolessaa bara 2020 irraa jalqabee guutuu naannoo Tigraay, Amaaraa fi Affaar keessatti gaaga'ama bal'aa fideen indastiriiwwan naannichaa miidhaa guddaan irra ga'eera. Madaalliin ministeerri industirii waggaa tokko dura geggeesse akka mul'isutti industiriiwwan zoonii naannichaa 12 keessaa 8 keessatti argaman kanneen akka Dassee, Kaaba Shawaa, Walloo fi Kibba Gondar waraana kanaan dhiibbaa guddaan irra ga'eera. Paarkiin industirii Kombolchaa qofti sababa walitti bu'iinsa uumameen miidhaa birrii biiliyoona walakkaatti tilmaamamuuf saaxilameera. Keessattuu naannoon kun oomisha waliigalaa biyya keessaa GDP biyyoolessaa keessaa persentaa 22 ta'uu isaa yoo ilaalle gaaga'ama dinagdee bal'aan naannoo Amaaraatti waggaa lamaaf gaggeeffamaa ture bira darbuun hin danda'amu. Daayirektarri waajjira fandii haaromsa ijaarsaa fi irra deebiin misoomsuu naannoo Amaaraa gaaffiif deebii dhiyeenya kana taasisaniin naannoo Amaaraatti naannoo waraanaan barbadaa'e deebisanii ijaaruuf baasiin tilmaamamee birrii walakkaa tiriliyoonaa nama dinqisiisu akka caalu addis istaandardiif ibsanii turan. Ji'ootaaf waldhibdee fi walitti bu'iinsi addaan cituu naannoo Amaaraa Oromiyaatti taanee dinagdee naannichaa sadarkaa lammaffaarra jiru bal'inaan liqimseera. Haa ta'u malee lolli kun hagayya 2023 irraa eegalee cimuunsaa pirezidaantiin naannoo Amaaraa jeequmsa keessa jiru Yiliqaal Kaffaalee mootummaan federaalaa gidduu akka seenuuf gaafatanii turan. Hagayya 4 manni maree ministeerotaa sagalee guutuun labsii yeroo muddamaa akka labsamu murteesse. Murtee manni maree ministeerotaa dabarsee guyyoota 10 booda manni maree bakka bu'oota uummataa labsii yeroo muddamaa kana kan raggaasise yoo ta'u ji'oota 6 dhufaniif hojiirra kan oolu ta'us beeksisaniiru. Tattaaffiin itti fufee jiraatus wiirtuuwwan magaalota ijoo kanneen akka Baahirdaar, Dabra Birhaan, Gondorii fi Shawaa Roobit keessatti waldhabdeen cimaan uumamee ture. Isaanis kutaa guddaa industirii naannichaa kan qaban ta'uun ibsamee jira. Ibsi gaazexeessummaa koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa hagayya 14/2023 baasee akka mul'isutti magaalaa Dabra Birhaan naannolee uummanni baay'inaan keessa jiraatan 4 hagayya 6 hanga 7 gidduutti lola cimaa mudateen hojjettoota warshaalee dabalatee lubbuun namoota nagaa gaddisiisaa ta'e dhukaasa qaxxaamuraatiin qabamee bakka hojii isaaniitti meeshaa waraanaa gurguddaan kan xiyyeeffate ta'uu ibsameera. Torban darbee koomaandii poostiin itti gaafatamummaa labsii yeroo muddamaa bulchuu qabu magaalonni fi bakkeewwan adda addaa harka garee hidhatee jalaa bilisa ta'uu beeksiseera. Koomaandii poostiin uggura sochii hojiirra oolchuu fi gorsa kenneen tajaajila kan kennan waajjiraalee mootummaa fi dhaabbilee daldalaa sochii akka eegalaniif kenne hordofuun magaalonni gurguddoon naannoo Amaaraa suuta suutaan gara hojii idileetti akka deebi'an gabaasni ba'eera. Gabaasni kun kan addis istaandardii fi All Afrikaan Niwusiiti.
Lammiin Ingilizii Sebaastiyaan Koong Koongireesii Atileetiksii Addunyaa irra deebiin akka dursan filatamaniiru. Yaa'iin Koongireesii Atileetiksii Addunyaa 54ffaan Hangaarii magaalaa Buudaapestitti gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u, yaa'ichaan Sebaastiyaan Koong waggoottan dhufan itti aananiif atileetiksii addunyaa akka dursan biyyoota atileetiksii addunyaa keessaa biyyoonni 193 sagalee laataniiruufi jedhame. Pireezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa gargaartuun Komishiinaraa Atileet Daraartuu Tulluu dabalatee itti aanaa dursaa pireezidaantii Federeeshinichaa Atileet Gazzaahany Abarraa fi itti gaafatamaan waajjira Federeeshinichaa Obbo Yohaannis Ingidaanii Itoophiyaa bakka bu'uun yaa'ichatti argamu ragaan Federeeshinicharraa argame ni mul'isa. Jilli Atileetiksii Itoophiyaa lammaffaan Hangaarii magaalaa Buudaapestitti ga'eera. Jillichi shaampiyoona atileetiksii addunyaa 19ffaa irratti hirmaachuuf gara sana imaluu ragaan Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Kan daawwachaa turtan miidiyaa wiirtuurraa oduun galgala kanaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata ture. Nu daawwachaan waliin turuu keessaniif hedduu isin galateeffanne miidiyaa wiirtuurraa qophiilee afan waliin turtii gaarii qabaadhaa.